YouTube faayidaa qaba moo faayidaan qabu mee? Faayidaa ni qaba. Sirriitti faayidaa qaba YouTubeiin. Nama ati gargaartee YouTube bantee fi bakka ga'e ni jira. YouTubeiin dalagaa faayidaan irraa argadhee. Namni itti fedhin YouTube addunyaa kanarraa dhabame. Dabame dhaabbati jechuudha. Dalagaa ati fuuldura kaayattee dura eegalte YouTube telefoon akkamiin eegalte? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya kan daawwattan, akkasumatti sagantaan teenya ta'uun irraa haati isin haa geessu isin jenna. Akkuma agartan, qophii teenya kan gaaffii fi deebii akkuma itti fufnetti jira. Gaaffii deebii YouTubera gaafannu waa'ee YouTuber isaaniitirra. Har'aan tana eenyu qabannee dhufne? Muktaar qabannee dhufne. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota keenya, akkam nagaa fayyaa jirtu isin jecha. Akkuma argitan, qophiin qopheessa irratti dhiyaatee jira. Kanaaf ergeetu galatama. Galatoomatu waan asitti nu argamteef. Har'aan tana daawwattootaa fi kabajamtoota keenya, like godhaa, viidiyoo kana subscribe godhaa. Akkuma agartan, haasawaa sitti hin dheeressuun karaa gaaffii duraatti. Nama tokko tokko jira, amma biyya alaafaa ta'aniiti yookiin biyya arabaa keessa ta'anii YouTube hogguu laalan, nama YouTube keessatti dalagu kana faayidaan qaban jedhan. Maaliif yeroo isaanii gubanii YouTube keessa ta'anii YouTube dalaganii, maaliif hojii biraa hin barbaanne jedhan. Ati akka yaada keetitti YouTube faayidaa qaba moo faayidaan qabu mee? Faayidaa ni qaba. Sirriitti faayidaa qaba YouTubeiin. Ofillee jijjiiramtee namas barnoota kenniteeti. Nama karaa kiyyaa YouTubeiin faayidaa ni qaba jedhee itti abdadha. Maaliif, waa hedduu godhadhee ni jira. Durallee waa hedduu godhachuun ni yaada. YouTubeiin sirriitti faayidaa qaba jedha. Faayidaa qaba, yani faayidaa karaa barnootaanis ni qaba. Ewa, barnoota namaa Hojiis kennuun. Hojiis siif ni ta'a. Ni Ewa. waa hedduu sii ta'a, namaas faayidaan kan ta'a fi atiis fi faayidaan argatte jechuudha. Okay, Muktaar. YouTube irraa faayidaa ati argatte mee ibsiif. YouTube irraa faayidaan an argadhe tokko jedhee takkuu erga biyya kana dhufee dalagaa biroo dalagee beeku, akkuma as dhufe jechuun YouTubeaan dalagaa faayidaan irraa argadhee tokkoffaa mana farrashadhe. Asitti moo biyyatti? Asumatti. Asumatti. Waan mana amma keessa galu jechuun mana qabadhee kophaa kiyya jiraadheera. Biyyatti illee immoo lafa kaaree 200 bitadhee Maashaallah. amma mana irratti ijaarratuuf YouTube marra. yaadaa jira eewaa YouTube marra. Maashaallah. Mallaquma YouTubeiitiin jechuudha. Innaa faayidaa guddaa qaba. Ammallee immoo faayidaa yoo itti fayyadamte faayidaa guddaa jira. Kana irraa argattee. Okay. YouTube dura dalagaa dalaydee jirtaami? YouTube osoo hin eegalle. Eewaa kana dura. Haa, dalagaa eegaltee jirta. Okay, mindaa baatitti argattu, haa dalagaa sanirraa argattuu fi haa YouTube irraa argattu kamtu irra guddaa? Walitti hin dhufu. Maaliif, amma fakkeenyaaf osoo dalagaa biroo ati illee ni beekta, dalagaa biyya keenya kana keessa yookiin manuma kiraatuuf danda'uun kafaluu hin dandeettu. Birrii YouTube irraa argattuu fi yoo itti yaaddee dalagde hojii biroo argattu walitti hin dhufu. YouTubeiitu caala, mallaqa YouTubeiitu caala jechuudha. YouTube irra caala jechuudha. Okay. Gaafiin itti aanu, Rabbi itti hin fedhin YouTube addunyaa kanarraa dhabame. Dhabame dhaabbati jechuudha. Dalagaa ati fuuldura kaayattee hin dalage jette ni jira moo dalagu jirta, ka dalagaa dalagu jirta? Amma fakkeenyaaf yoo YouTubeiin guutuun guutuun dhaabbate, ani dalagaa ammatti waanuma isa qabuuf malee osoo waan dirqama taatu taate dalagaa nama dhufte beeka. Kanas waan biroo illee amma waan lafaa qabuuf uumama saniin dalagaa eegala jedhee yaada. Amma waan takka ka sirreeffattee ittiin eegale jettu YouTube cinatti hin jiru. Hin jiru amma. YouTube cinatti hin dalagaa eegala. Yoo guutumaan guututti kan YouTubeiin dhaabatu taate immoo of jiraachisuuf dabbaluu hin dadhaba. Dirqama. Okay. Gaaffiin itti aantu, chaanaala meeqa qabda? Tokkichuma qaba. Tokkuma. Kamaa jiru Muktaar Tube. Okay. Fala yoo namni hackerri chaanaala kee hack godhuu fedhe akka itti biraa dhorkutu dandeessaa? Tokkoffaan Sayidoo bira jira. Akkaataa YouTubeii yaani baay'ee sodaadhu. Na jalaa badallee jedhee sodaadhu, waan naasisee hackera jechuun baay'ee nama wajjin naa ta'u, yoo natti dhufee hack na godhee na fudhate yookaan immoo emaila kee ni jabeeffadha. Akka itti biraa dhorkutu hin dandeessu jechuudha. Hin danda'u akka itti. La, hackerri jechuun maal jechuudha? Hackerri akkamitti dhufa? Yookiin linka wayii faasii erga. Waan akkana kana ofirraa eegu, linkii si ergaa yookiin moobaayilii makan kee faasirraa fuudhee shabakaa tokkollee yoo fayyadamte hack si godhuu danda'an. Ani waan akkanaatirraa emaila kee eeggadha. Paaspoortii kiyya jabeeffadha. Kanuma malee immoo yoo namni akkatti yoo linkii wayii tuqxe yookiin waan jedhu namni akkanuma lafaa ka'ee hack si godhuu hin danda'u. Kana ofirraa eega. Fi tokko tokko jira ka messageii ergu faa, messageii emailii keetirraa ati tokko tokko yeesuma godhanii fi yookiin isaan harkuma isaaniitiif hayyama kennaniif. Sanii malee. Ati linkii namaa tuquu, nama hin beekne hojii haasa'uu dhabuu, kanuma kana ofirraa eega. Tamam. Gaaffiin itti aantu, program akkamiin editing godhatta? KineMaster. KineMaster telefoonaan. Sanumaan daleeta. Kabiraan kan daleetuun hin jiru. Kan biroo kan dalagu hin jiru, KineMasterumaan kaameraa illee waraabnaa biyya takka telefoonaan KineMasteriin godhe. Editing fuulduraa fi ani waan biraatiin dalaguu hin yaaddu? Kompiitaraan godhuu yaadama. Kompiitaraan godhuu. Programa kama akkamii? Adobe Premiere fa'aa. Waan kana amma sayidoon fa'aa ittiin godhaa jiranii hojjetee anis ittiin godhuuf yaadama. Saniitu irra KineMaster irra jabaadha. Laakiin ammoo duraatiif hogguu YouTube eegaluu deemtu adi KineMasteriin dalaguu hin dandeessa. KineMasterii waan dalagaa. Karaa takka guddattee bakka geesse Adobe Premiere barattanii waan hedduun dalaguu dandeessa. Okay. Gaafa dura eegalte YouTube telefoon akkamiin eegalte? Ani gaafa wala duraan eegalu yaani viidiyoo diraamaa nama dalage telefoona 10ffaan waraabanii aga ammaatti tan telefoonuma achirra isheereena astaree sanumaan eegale, garuu telefoona inni qabu Dura fiveii. Dura hogguu YouTube eegalte email ala sii banan dura viidiyoo chaanaala keetti buusuu deemtu. Ati dura telefoona shanaffaadha. Eh? Shanaffaa. Telefoona shanaffaa. Saniin eegalte. Qualityn isaa akkam? Isaan waraabu, waan waraaban viidiyoo bichaa ittiin godha. Ka waraabamu ka birooti. Hin waraabneeni? Hin waraabne. Takkaan waraabneeni? Akka waraabne. Maaliif? Maaliif asitti amma ani kophaa hin dalagu. Maaliif Sayidoon kan ta'e. Namaa hojii dalagu turte. Nama wajjin dalagu ture waan ta'eef telefoona shanaffaan tokko waraabnee viidiyoo channel erga jennee. Ani takkaa yaada mana kee manuma keessa teessee gidaara mana keetii. Yeroo sana illee mobaayilii namarraa qofa. Yeroo sanillee. Yeroo sana iyyuu mobaayiliin ani fiveiin qabaame irraa fuudhee. Maaliif quality xiqqaatiin maaliif hin eegalin? Inni waan waraabu natti fakkaanne, gisee baradhu sana waan baradhu waan ta'eef waan silkiin sun waraabu natti hin fakkaanne. Ammoo irra hedduun isaanii ka YouTube yookiin waan fedhe eegalu, irra hedduu isaanii guu gaafadhe waan xiqqoon eegala, quality xiqqoon adii. Anillee sila akkas ta'uu ni danda'a, garuu maaliif nama na dura beekuudha. Nama cinaa jira. Aywa, okay. Bareedaadha. Tamaam, Mukhtaar. Eessaan gaha je'eeti YouTube irratti, eessaan gaha je'eeti yaada? Yaani bakka hedduun gaha. Akka yaada keetitti amata 3, 4, 5 booda akkanaatiin gahe inshaa Allah jetteeti yaada kee keessatti qabattee hin gaha jettee yaadda. Yaani karoora nin qaba. YouTube irraa ammallee jijjiirama guddaa argadhe. Yoo itti dalage kana ka daran jijjiirama waa hedduu fide, namallee akka fakkeenya ta'uu ni yaada. Akkasuma Rabbi naa guutu, du'aa naa godha isinillee. Yaa inshaa Allah. Ni geessa bakka ati fedhiin ta'e. Beektu. Okay, gaaffiin itti aanu, akka yaada jadiiditti YouTuber jechuun maali? Akka yaada keetti. YouTuber jechuun YouTuber dhageesse maali jechuudha? YouTuber jechuun nama YouTuberratti beekan, garuu waan tokko, fakkeenyaaf yoo ati waa dalagde, nama tokko tokko nama mallaqaaf yookiin faayidaa ofiitiif dalagu fa'aa jira. Garuu ati waan barnoota qabu tokko uummanni sirraa fakkeenya ta'ee ittillee qarqaaramee barnoota illee irraa argata jedhee yaada. YouTuber jechuun waan gaarii yoo dalage namaaf fakkeenya ta'a jechuudha. Okay, nama viidiyoo namaa buufatee Facebook irraa yookiin YouTube irraa buufatee channela isaa kaayatee nama 100,000 fa'aa ta'u ilaalaaf, subscribe 50,000 fa'aa ta'u gaaf. Kanaaf kan YouTube irra jiru dandeessan. YouTube irratti moo Facebook irratti? YouTube irratti. Viidiyoo namaas fayyada. Fakkeenyaaf ati yoo namni tokko waan gaarii dalage, ati illee waan isa caalu fiduu yaaduu qabda malee viidiyoo isa sanii fudhattee No. Okay, ati amma viidiyoo kee addaree deemi yookiin TikTok irraa masalan viidiyoo fuudheetiin channela kee irra kaayadha. Channela kee maqaa biraatiin jira. Footoon tiyya irra hin jirtu. Nan beeku jechuudha. Maqaa biraatiin irra jira, ammoo viidiyoo namaa guureetiin irratti guura. Namni naaf ilaala, maalaan naaf dalagama. Subscribeiin kiyyaas naaf deema. Nama kana YouTuber jechuu hin dandeessaa? Inni faayidaa ofiitiif deema. Maaliif namtichi sanillee guddaa jira waan ta'eef, viidiyoo tokko jettee isa jalaa fudhattee isa yookiin ka isa biratti ilaalamuu danda'u si bira ilaalamuu danda'a. Ati yoo sanirraa waan biroo as yaaduma san jijjiirtee yoo dalagde irra bareeda jedhee yaada. Yaani nama akkanaa YouTuber jechuu hin dandeessu. YouTuber miti. YouTuber jechuun nama barnoota namaa kennu jechuun, waan tokko. Ofillee fayyadama, namallee akka fayyadu. Ifi ol bahee kaamera dura dhaabbatee Dirqama. waa'ee isaa yaada isaatiin dalagee nama akkanaatiin YouTuber jettaan. Hattaa yoo subscribe hin qabaanne, haa xiqqaatu subscribeiin isaa. Dirqama. Viewun isaatiin haa xiqqaatu, ammoo yaada bareedaan, yaada nama gammachiisu uggoo as bahe. Jecha takka yoo waan nama fayyadu jedhe, achi uummanni ilaalee sanarraa guddatuu danda'a malee viidiyoo namaa daawwuu godhatee gadhiisee Nama akkanaa YouTuber miti. YouTuber jechuu hin dandeessu. Okay. Gorsa nama YouTube banachuuf mee yookiin social media irratti hojii eegaluuf, Facebook haa ta'u, Instagram haa ta'u, TikTok haa ta'u, YouTube haa ta'u, gorsa kennituuf eessa eegali, hin dhaabbatin faa jetteen gorsa kennituuf kan akkam? Amma fakkeenyaaf TikTok hin jaalladhu beektaa. Arrabuma baay'ata waan ta'eef warra YouTuber wayya. YouTubeii Akkamitti arrabni baay'ata? Ani kalaas faayidaan isaa mushi, uummanni keenya baay'ee TikTok irraa warra faayidaa irra miidhaa isaatti baay'ata. Akkam, commentii jalatti moo? Commentii jalatti illee namuma yoo seentee ilaaltu nama hin qabu, garuu ni fayyadama. Uummatuma wal arrabsu kan arge irra hedduu. No, ati namni wal arrabsus jira, namni faayidaas as bahu jira. Ni jira. TikTokis saha viidiyoo xixiqqaa irra gabbuusan, muraasa mataan daqiiqaa 1 fa'aa irra gabbuusan, ammoo namni faayidaan as bahu ni jira. Ni jira. Uummata amma fakkeenyaaf liveii baanii uummata sagalee ta'uu fa'aa, uummata qarqaarsa fa'aa, waan akkanaaf ni jira. Mush hunda osoo hin ta'in nama tokko tokko. Ani YouTubemaan jaaladha, garuu. Karaa hundaanuu social media yoo abbaan itti fayyadame faayidaa qaba, yoo waanuma ati dalage jechuudha. Mee ka eegaluu fedhe maal jettee ni gorsita? Ka YouTube hin eegala jedhee qopheessee eegaluu fedhe, ammoo sodaa keessa jira, yookiin kaameraan qabu, ifaaleen qabu, istuudiyoon qabu jedheeti sodaatee mana taa'u jira. Ka dandeettii qabu fa'atu jira. Ammoo akkas jedhu, kaameraan qabu yookiin ifaaleen qabu, laaptoopiin qabu, kompiitaraan qabu jedheeti mana taa'a sodaa jechuudha. Dirqama waan hunda kana godhachuun hin barbaachisu. Waan harkaa qabu naan jammaru dura. Sodaa of keessa dhiisee, dura viidiyoo majaasa godhatee, imeela banatee, yaani nama beeku, nama dandeettii qabu wal galee wal dubbisanii akkasitti yoo banatee yoo tattaaffatte malee sirraan si qubeeta. Waanuma qabdu na. Waanuma qabduun eegaltaa tuffasuu dhabdee suutuma bakka kompiitaraa, bakka kaameraa dhayita. Silkii harkaa qabdu naa jemmoo ni jira. Eegal jettan. Tokko tokkos ka waanti waan commentii namaatirraa sodaatu jira. Na arrabsan jedhanii fa'a yoo viidiyoon as bahe namni na arrabsi jedheeti sodaatee fira dhiisu waan akkanaa kana. Arraba maas naga nama, fakkeenya waan namni suma arrabsa beekate. Kana dirqama danda'uu qabda. Waan taane uummata illee yoo si arrabsan illee waan isaan si jaalatan dalaguu qabda. Ammoo commentii namallee immoo sodaatu hin qabdu. Arrabni isaa afaanii ba'a malee sirratti hin hafu. Hin sodaatin. Tokko tokko saasummaa si arrabsa. Akkuma itti fakkaate, uumama isatti fakkaate, ati maaliif karoora kan keessan qabatee waan deemuu qabda malee arraba namaa ilaaluu qabdu. Okay. Gaaffiin teenya asitti dhaabbattee. Muktaar, galatoomi waan asitti nu dhiyaatteef. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, viidiyoon keenya kanarraa kana fakkaata. Muktaarii hojii gaaffii deebii waa'ee YouTube irra gaafanne akkuma agartan ka nu deebise, maasha Allah, gaaffii deebii babbareeda nu deebise. Isinis insha Allah irraa barattanii, ka YouTube eegaluu fedhe, ka social media dalagachuu fedhe, viidiyoolee akkanaa lalaaltanii eegaluu dandeessan. Waan xixiqqaan eegaluu dandeessan, bakka feetan gahuu dandeessan. Isinummaan abdii murattanii yoo eegaltan higeessan bakka feetan. Akkasii atillee galatoomii, like, subscribe godhaa, King. Oro. Hanga viidiyoo biraa wal agarutti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.